Yoya egaa kuni godina Lubbaabor ana alle kilaasteraa oomisha baala shaayee ganda agaloo bakka addaa Barkallee jedhamutti kan argamu yeroo bifa makaanaayizii ta'een qopheen iddoo godhamudha. Bara 2016 kana ji'a waxabajjii irraa kaasee dhaabbiin biqilaa baala shaayee ganda kanatti karaa kilaasterii ta'een gaggeeffamaa jira. Egaa kilaasterii biqilaa baala shaayee oomisha biqilaa baala shaayee ganna bara 2016-17 lafa hektaara 1258 irratti kan adeemsifamaa jirudha. Yeroo ammaa kanas lafa qonnaan bulaa fi lafa waliin irratti kilaasteraan oomishni baala shaayee gaggeeffamaa jira. Har'a immoo egaa adoolessaa 19 bara 2016 dha. Egaa bifa amma viidiyoo irraa argaa jirtanuun yeroo maashiniin doozeraa bakka dhaabbii biqilaa baala shaayeef ta'u kana ganda agaloo bakka oomisha baala shaayee Barkalleedhaa qulqulleessuu viidiyoo argisiisudha. Taatee kana mee walumaan daawwanna. Egaa muka bosoqa jedhamudha kan inni jigsuudhaaf jechaa jiru. Mukki kuni egaa muka baay'ee akka godina Lubbaaboritti muka baay'ee uummata biratti jaallatamaaf beekamaadha. Sababni isaa yeroo bona baay'ee kan lalisuu fi baalli bosoqaa nyaata horiitiif coraamuudhaan kan ta'udha. Garuu bakka kanatti hin barbaachisu jedhee ogeessi waan jedheef qofa bakka kana akka badu ta'ee jira. Egaa doozeriin muka kana balleessaa jira. Egaa lafti kun baay'ee bal'aadha. Egaa kaameraan koo kutuu hin dandeenye baay'ee bal'aadha. Ganda ollaa ganda Gumaroo Aabbootti kan fuulla'udha. Egaa muki kun jigaa jira. Daawwattoota koo baay'ee nama yaaddessa. Egaa humna kuufate gara sanatti waan deebi'aaru fakkaata. Akka carraa ta'ee egaa fiixee sana keessa weenniitu jira. Weenniin egaa akka godina keenyaatti biraandiidha. Warshaa Beddellee biiraatii fi biraandiidha. Weenniin kun akka irraa bu'uu fi akka inni nagaadhaan ba'uu fi konkolaachisaan doozera kana baay'ee ifaajaa jira. Haa ta'us amma ammaatti hin buune. Mee maal ta'u waliin ilaalla. Oh my God. Oh.
Oh. Oh. Oh. Dargaggoonni egaa yaa nama gaddisiisa. Egaa dargaggoonni Indo ini nama ni kun ga we ni goddo da we ni baye da dargaggoonni tarkaanfii fudhatanii asitti gaa kun sareen gatii nyaattuuf soorata saree ta'aa jechuudhaan